Akka tiiktookii hojjettuufan ani biyyarraa si fide moo akka hojii koo hojjettuuf biyyarraa si fide jette gaafii madaamiti. Egaa shamarra fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan siniifaa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa kuni የመዳም ቅመሞች hunduma ilaallata keessattuu madaamii wajjin walii galtee hojjetattee kaayyoo kee galmaan gaattee gara biyyaa deebuu yoo barbaadde viidiyoo kana laayik godhiitii hanga xumuraa dhaggeeffadhu jechuudha. Dhugaan siniin jedha. Biyya Arabaatitti hojjettee milkaa'uu yoo barbaadde dirqama kana beekuu qabda jechuudha. Madaamiin tiyyaa tiiktookii akka hojjettuufan si fide osoo hin taane akka hojii kan koo hojjettuufan si fide jettee osoo ishiin hin beekin tiikeettii murtee gara biyya ishee galchite jechuudha. Sababni kana ta'eef maalidha? Maalirraa kan ka'e madaamin akkamitti tiiktookii ishee hojjettu arguu dandeesse jechuun keessan waan hin oolle. Egaa miidiyaa jechuun kan uummataati. Miidiyaa jechuun kan uummanni hundumtuu arguudha jechuudha. Yeroo ammaa kana dhaloonni baay'ee badeeraa, baay'ee tabalaasheera. Namni bilbila harkatti yoo qabaate tiiktookuma irratti fiigaa, garasuma fiigaa jechuudha. Namni gaafa biyyaa bahu habjuu qaba, kaayyoo qaba, waan manaa bayeef qaba. Gaafa biyyarraa dhufnu sani tola hin dhufnu jechuudha. Yoo gaa'ila qabaanne gaa'ila keenya sanirraa waa baay'ee qisaasichinee mana keenya balbala isaa cufneeti kan manaa baanu. Yoo maatii keenya biraa dhufnes maatii keenya waan isaan hin qabne gurgurchiifnee yookaan liqaatti isaan galchinee waan meeqa taaneeti jechuudha kan biyyaa baanu malee eenyunillee oluma ka'eetuma masaafaraa makiinaa qofa qopheeffatee waan biyyaa ba'u tokkollee miti jechuudha. Asumarraa wanni nani jechuu barbaadu obboleettii keenya kana jechuudha. Madaamni fudhattee ji'a 5 keessatti gara biyya ishee galchiteerti. Sababni galchiteefillee ani tiiktookii akkanaa hojjettu sun taane akka hojii kan koo hojjettuni si fide malee yookaan miidiyaarra baatee akka hojjettuu fi miti kan jedhu. Ijoolleen akkasitti yaada mana madaamii keessa teessanii yaada akkasii qabdanii karoora akkasii qabdan fakkeenyaaf yaadni keessan hojii madaamii osoo hin taane hojii biraa kan ta'e kunniin kaayyoo keessan abjuu keessan karaatti hambisaa jirtu jechuudha. Keessattuu biyya Arabaa tokko yoo dhufte mana tokko yoo galte jechuudha wanta ati ifaajuu qabdu inni jalqabaa hojii barachuudha. Dalagaa mana sanii barachuudha. Dalagaati baratte jechuun boru mana sanii yoo baate akka salphaatti iddoo biraa qayyarattee nama hojjechuu danda'udha jechuudha. Osoo yoo dalagaa hin beekne yookaan dalagaa hin baranne gara biraallee akka argiteetti deemuu hin dandeechu. Biyya Arabaa erga dhufuun kee dhoollee tokko hojii mana sanii barachuudha. Lama immoo afaan barachuudha. Hojii keessaallee qulqullina osoo hin taane obboloota koo nyaata barachuu yaala. Nyaata achitti hojjedhaa malee madaami san waan fayyaddan sinitti fakkaachuu danda'a. Hojii nyaata hojjechuu yoo barattan carraa guddaa argattu. Mee ofirraa ka'een sinitti hima jechuudha. Ani jalqaba hojjedhee gara biyyaa yeroon deebi'utti afaanis baradhee hojiis baradhee tanan jechuudha kanan galee gaafa lammata kana dhufu jechuudha. Ergan dhufeellee ijoolleen hedduun biiroodhaan dhufne akka ijoolleen amma kaampaanii jedhan kana jechuudha. Biiruma santu nu qacara ji'a 2 ji'a 3 hojjennee biiroo sanitti deebi'uu hin dandeenya jechuudha. Inni haala saniin dhufe biiroo san keessa ijoollee cidaatii hojjetan baay'ee hin barbaadani. Warroota akkamii barbaadu? Warroota nyaata hojjetu, warroota afaan danda'u kana sirriitti soqu jechuudha. Arabdoonni birrii hin ilaalan. Ati bakka saffisaan hojjechuu kee hojiitti goobazii ta'uu kee nyaata hojjechuu beekuu keeti jechuudha kan isaan filatanii. Filannoon arabdoota yeroo hundumaa isa kana jechuudha. Innaa waleen akkamitti haala salphaatti daftee nyaata barattee afaan barattee yoo jettanii yaaddanii ani yeroo sanitti kanan biyyaa ba'etti bilbila hin qabu, bilbilli hin eeyyamamu. Ani omaa hagana irratti bilbila naaf hin eeyyamne jechuudha. Ija bilbila hin argine. Ani hojuma kiyya yaada waama hojii tan yaada akkamittan hojii kana baradha akkamittan afaan kana barachuu danda'a kan jedhu malee viidiyoon hojjedha viidiyoon laala wanni jedhu na keessa hin jiru. Nan nyaadha nan dhugaa nan rafaa achi yoon ka'e immoo hojii kiyyaadha wanta ijoolleen natti haasoftu san nan barreeffadha. Keessattuu afaan Arabaa barreeffachuudhaan jechuudha. Noottiin barreeffadha waan isaan naan jedhan kana daftara irratti barreeffadha. Gizeen kutaa koo galemmoo nan qo'adha jechuudha isa san.
Isattaan sudhaan immoo nyaata gizee madaamin harka qabdee waan na barsiiste tokkollee hin qabu. Ishiin kana fidi san fidi jetti gizee ishiin nyaata hojjettu ani biraan dhaabbadha jechuudha. Guyyaa takkitti akkantu hojjedhu odoo ishiin aan hin jedhin iyyumaan laale tanan bakka gizima hunda nan laala waan ishiin hojjettu nan laala waan ta'eef guyyaa kanatti darbee ofii kootii hojjechuu eegalee jira jechuudha. Amma mindaan haala salphaatti sii dabalamuu yoo barbaadde gola madaamii keessatti nyaata hojjechuu danda'uu qabda jechuudha. Yoo nyaata hojjette nyaata keessan ijoolleen madaamii sanii yoo jaalatte akka nu jalaa hin deemne jecha jedha waan yaadaniif mindaa sii dabalu jechuudha. Nuti immoo birrii tana yoo nu dabalamte immoo qalbii hin qabnu ni dabalanna jechuudha. Akka carraallee gola madaamitii baatee kan galtu yoo ta'e madaamidhaan ol dhabdee kan galtu yoo ta'e hojii erga baratteen boodatti gara biraa haala salphaadhaan deemtee hojjetachuu dandeecha. Fakkeenyaaf afaan barattee hojii barattee yoo galte Dubaayitti nan deebi'a yoo jette 200,000 deebita. Saawudiittis nan deebi'a yoo jette 200,000 deebita yoo kaansilisii godhuu baatan. Yaani warroonni afaan beekanii hojii beekanii fi warroonni haarofti tokko miti jechuudha. Inni obboloota kiyyaa erga biyyaa baataniin boodatti bilbila hin dhaqqabama. Tiktookiin wanta guyyaa tokkotti bantee ji'a tokkotti fooloo isaa sassaabbachuu dandeechuudha. Waan wanta achi irratti hojjettu murteessaa ta'uu qaba jechuudha. Isiniif galee viidiyoo kamuu hojjechuun duratti viidiyoon nuti hojjennu miidiyaa tokko yoon banadheen amma fakkeenyaaf akkuma argitan miidiyaa kana nan hojjedha jechuudha. Miidiyaa kana irratti viidiyoo hin borcaa zimbiloo waan manta odoon hojjedhe namnis nan jaalatu miidiyaan kiyyas hin daawwatamu jechuudha. Isiniif galee inna wanta hojjettu sun murteessaa ta'uu qaba. Erga wanta hojjettu sun murteessaa ta'een booda miidiyaa kamuu hojjedhu yoo su guddata. Dhugaan sin hin jedha ani hangam biyya Arabaa hojjechuu eegalee waggaa 5 fixee jaaffaa keessan jira. Hanga har'aatitti tiiktookii fayyadamee hin beeku. Tiiktookii yoomaan fayyadamu eegalee yoo sin hin jedhe baatii 2 hin guutu jechuudha. Tiiktookii ergan ba'ee irratti hojjechuu jammaree ergan viidiyoo poostii gochuu jammaree waggaa kana hundaa keessa reefu baatii 2 hin guutu jechuudha. Tiiktookii fayyadamu jechuun kiyya tiiktookii hin qabu jechuu kiyyaa miti. Tiiktookii bantee laaluu ni dandeessa gizee dalagaa keefitti. Garuu ofii keetii irra baatee viidiyoo mataa keetii hojjechuu fi jalqaba kaayyoo irra jirtu abjuu irra jirtu kana galmaan ga'uu qabda. Tiiktookiin kaayyoo kee ta'uu hin danda'u. Tiiktookiin abjuu kee ati galmaan ga'uu barbaaddu kana galmaan sii ga'uu hin danda'u. Wanni ati yaadnetu sitti dhufee harka duwwaa biyya biraallee nan deebi'a yoo jette gaafa mallaqa harkaa qabaatte gara biyya biraa deebi'uu dandeecha malee harka duwwaa galtee harka duwwaa gara biraa deebi'uu hin dandeechu. Kana sirriitti of fooyyessuu yaadaa isiniin jedha obboloota kiyya. Sababiin isaa gizee tokko waan goonuu beekuu qabna gola ormaa keessatti kaayyoo manaa baaniifillee sirriitti gadi fageenyaan beekuu qabna yookaan immoo kaayyoon keenya abjuun keenyas nu harkaa karaatti hafaa waan ta'eef jechuudha. Egaa kana fakkaata viidiyoon har'a qabadhee dhufe obboleettiin keenya kun osoo isheen hin beekin tiikeettiin muramee fi kuuwwan keessanis akka ishee kana akka hin taane erga biyyaa baatanii hojii barachuu afaan barachuu kanneen taaggalaadha. Tiiktookiin hin dhaqqabaa viidiyoo hojjechuun ni dhaqqabaa wanti nama muddum tokkollee hin jiru. Ani balleechaa qabdi jedheen fudhadhu madaamiin jechuudha. Maaliif jennaan anamma kan isaan na fudhatan akkan hojii isaanii hojjedhu akkan hojii isaanii baradhu akkan isaan tajaajilu jechuudha. Ani xiqquma waanuma xiqqoo hojjedhee tanan bilbila qabadhee tuman bilbila irraan oola yoo ta'e waanuma tokko ilaalaa oola yoo ta'e hojii isaanii seeraan hin hojjedhu yoo ta'e booda rakkoo nurraan ga'uu danda'a waan ta'eef jechuudha. Isaanillee yeroo obsa fixatanii tiikeettii muranii nu galchuu danda'u. Kanneen immoo ofii keenya biddeen keenya gabataa keenya of jalaa kaafne ofitti qadaadoo osoo hin taane gabataa keenya nu baname itti fayyadamne irraa nyaachuu beekuu qabnaan affeerraa kooti. Egaa viidiyoon har'a qabadhee dhufee kana fakkaata. Turtiin hojiin gootaniif ulfaadhaa galatooma. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay baay.